ሊቁ ቅዱስ ዮሐንስ አፈወርቅ እንደዚህ ይላል፣ በህልም እድሜ ባለጸጋ ብትሆን ምን ጥቅም አለው ይላል። አብጁudhani yoo nama gayeessa nama beekaa taate maal bu'aa qabda jedha qulqulluun Yohaannis afaan warqee maaf jennee yoo ka dubbannu halkan abbaa qabeenya taate ganama yoo hiyyeessa taate bu'aa maal qabaa halkan yoo nama jaalatu taate ganama yoo nama jibbu taate maal bu'aa qabaa kanaafiyyuu nama jaalachuun hundumarra caalaa jedha hayyuun mana kiristaanaa tokkommoo akkas jechuudhaan dubbata. bara kanatti wanni nan itti qanna'u nama jaalatudha በዚህ ዓለም የሚቀና ነገር ቢኖር ሰው የሚወድ ሰው ነው ይላል አንድ ሊቅ ላላ በረከነት ነምኒ ኢንቲ ቀናው ዮኪን ነምኒ ንትያናፉ ነመ ጃለቱዳ jechuudha hayyuutti naafuudhaaf hayyuu ta'uudhaaf qoatee bira ga'uu danda'a abbaa qabeenyatti naafuudhaaf ofii isaatti hojjetee bira ga'uu danda'a kanaaf namni nama jaalatu hundarra caala kanaafuu iyyuu abjuu keenya qofaan nama ga'eessu nama jaalatu ta'uun bu'aan qabu guyyaattis jaalala namaaf yesu jaalala namaaf kennuun nurra jiraata jedhee qulqulluu Yohaannis afaan warqeen dubbata kanaaf በህልም እድሜ ባለጸጋ ብትሆን ምን ጥቅም አለው ብሎ ይናገራል ቅዱስ ዮሐንስ አፈወርቅ ይባረክ ስሙ